Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha wanti isiniin qabadhee dhufe maali yoo jettanii akkuma beekamu samoona kanaa waan itti jirru quba qabdu wanti natti jiru namttiin illee manaa baddee kanaafuu shinaarii kanaatiin dhuftee akkasitti balleessitee deemte jechuudha. Amma eessatti argama yoo jettanii mana kanuma beektu mana godinyaa kiyyaa fi godinittiin kiyyaa ofitti namamtee waan tokko na gorsite jechuudha. Wanti ishiin na gorsites maali yoo jettanii ajji asitti waameeti qulfillee sii kennaa bee manatti waliin gallaa jedhiini naan jette. Yeroo akkas jetteeniin isheen jedheen booda immoo daa'ima naa kenni durallee anatu balleessee kan hin balleessee fi dhiifama jedhiiti dhiifama gaafadhu naan jette. Inni amma bee yoo si jedhellee hin didiinii walumaan deemiiti deemiti daa'ima kee fudhadhu durallee balleessaa sumatu qabee sumatu qabaa naan jette. Maaliif osoo daa'ima kadhatu gisee sana irraa fudhattee rakkoon qabuyyuu naan jette ati garuu daa'ima irraa fuudhuu diddee isaan harkatti dhiistee amma daa'ima kee dhabaa jirta naan jette akkasitti achitti araaramii achitti deebi'i naan jette anis kanaa jedhee achi dawwalee asitti waamee fi waan inni naan jedhu ilaaluuf iccitti baastillee yoo naan jettanii ishumatu kaameeraa dhoksadhu dhoksadhuuti waan inni siin jedhu ilaali naan jedhee maaliif icciitii baasta yoo naan jettanii icciitii baasan jiru jechuudha. Ishiin immoo kaameeraa keessa seenuu hin barbaaddu maaliif kaameeraa hin jaalattu mana miidiyaa irra bahuu hin jaalattu isiniin jedha. Namittiin immoo kaleessa viidiyoo waraabdee viidiyoo maxxansitee jirti daa'imni na bira jirti yoo barbaadan illee daa'ima isinitti agarsiisa daa'imni na bira jirti jettee magaalaa kana keessa bahee jira magaalaa keessa kana keessa hin jiru jechaa jirti. Kanaafuu ani achi dhumatti siqee akkuma ishiin naan jette achiidhaan daa'ima naa kenni ishiillee bilbilii fiitii ishiidhaan eessa jirta jedhiiti gaafadhuuti sossobiitiin akkasitti daa'ima kiyya naa deebisaan jedhaani. Ani dhugaa dubbachuudhaaf otuma inni daa'ima waan naa deebise ta'eetiin ani garuu achi manatti deebisuun barbaadu jechuudha. Maaliif achiin jijjiiramu baqaa mallisaa sanuma jechuudha. Kanaafuu deebisuun barbaadne isiniin jedha. Akkasini isin jedha namittiin kun nama sammuu qabu miti baqa nama sammuudhaan yaadu miti. Akka namaatti yaaddu akka horiitti yaaddu jechuudha akka namaa mitiiti. Kanaafuu daa'ima kiyya na jalaa miitii ilaala jedhee baay'ee tokko rabbiin na rarra'aa jira jechuudha. Baay'ee tokko yaaddaa jira jechuudha. Maaliif rabbiin numti nu bira dhaabbate suni ishii birallee dhaabbata jedhee man rabbi dhumarraa abdii qaba malee ishii abdadhee miti kan taa'aa jiru jechuudha. Rabbi numti nu baasa ishiillee baasa jedheetuman rabbii koo abdadhee jira jechuudha. Namni namatti abdate namni faayidaa hin qabu maaliif rabbiin malee rabbi kan nama eege nama tiksu akkasin isiniin jedha. Kanaafuu amma jiin dhufaa jira madhuma sagantaa kiyyaatti na hordofaa. Waalaikum assalam. Warri mana? Warri mana manuma jiru achi jira. Kushiinaa jirti. Kushiinaa jirti? Akkam? Ganda namaatti maal gootana yaamtare? Si barbaadeeni gaa? Si barbaadeeni? Yoo na barbaadde maal akkasitti naa beeka ganda namaa olii gadde akka mana nama hin qabneeti ganda rakkamni. Mana mana godinyaa kiyyaallee mana kiyyaati. Laa mana keetii miti kan yaani mana keetitti kabaja qabda. Kabajaan ammoo nama mana namaatti nama atuu mana namaa dhufte akkamiin mana namaatti nama himta. Adi godinyaa kiyya jechuun anuma jechuudha. Ani mana godinyaa kiyya waan ishee amanuuf waan ishee jaaladhu adi rakkoon qabu. Laa adii miti haaki mana keetitti kabajaan na yaamte waan na barbaaddu narraa yaani waan narraa barbaaddu na gaafatteeti akkasitti yoo deemte akkas irra bareeda na fakkaata. Ana akka yaada kiyyaatti. Laa rakkoon qabu asillee. Asillee rakkoon qabu siin jedhe ishiin illee hin beektan godinti kiyya kana. Ishiin nama rakkoo qabu miskiina ishiin. Ana rakkoo qabdii dhiiftee kasiin hin galchu bara. Ana amma akkasiin jechuun jiru Manuma keettu kabaja qaba. Atuu keessummaa dhuftee keessummaa biraa mana namaatti yaamuun nawri. Keessummaa kiyya yoo sitti waame somaa rakkoo hin qabu. Ishiin miskiina waan tokko hin jettu. Maaf siin galle? Maali egaa kan torbee guutuu uffattaate? Uffatuma dheengaddaa illee hin jijjiirranne? Uffata mana qollofte eessaan jiran uffata yaani alaa bitachuu fi maal hin qabnuti. Mana qollofteeti sii dabaluun kaaftu dhumnee ulaa si dhodhoonuun bantuuti. Duuba wanni an godhu maali furmaanni qabu moo kana baafadhe qullaa ni godhame? Yaa gadi uffanni sirriitti xuraa'e torbee tokko uffatte maali egaa? Kana malee waan qabdu? Qabu ni qaba kan mana jiraati duuba atulaan bantu maal akkam uffadha boo? Maali warrumti bira qabdullee warrumti bira bultu sunillee siin kennanii kanuma isaaniillee uffattu. Maal kadhattu karra naa jedhamu huccuu nama kadhata kun. Akkuma kadhattuuti. Ulaa kiyya ni jiraate ati mee warri bira jiru siin kennu jettu kiyyaa mana jiraate ulaa na jalaa banteeti yookaan naa dabaltee huccuu jiraatu fudhadhuu maa naan jedhu. Tole ishii bakka asiin jedha kanaan booda dhiifama naa godhi kan darbeef dhiifama naa godhi amma siif hin kennu uffata keellee waan barbaaddellee siif hin kennu. Kakaraa kun kan. Kan gana si kadhadhee gana maa akkas hin taane akkas hin jedhu kana kun natti seenu. Laa na kadhattee miti ofuma kootii yaadee uffata keellee in uffattaa akka barbaaddetti akkuma duraatti uffata miiccamaa uffattaa bakka bareeda ciistaa akkuma duraatti jechuudha jiruudhuma duraa jiraattaa jechuudha waan isiin jedhe tole yoo naan jette. Wanta ati naan jettu maali maal feete? Waan isiin jedhe tole naan jennaan manatti illee hin deebita. Wanta ati feetu kun maali? Waan ati feetu kana maalidha jedhee bara. Sittiin himaa maa ariifattaree? Ariifachaa jirta. Uffata keetti illee hin deebita, mana keetti illee hin deebita, qulfii illee siif hin kennu. Waan hundaa basaatama kan isiin jedhu namitti itti dawwaliiti eessa jirtaa jedheen eessa jirta jedheen bakkuma ishiin jirtu bichaa naa barii daa'ima kiyya naa deebisaa. Kanumaan sirraa fedhate kana goonan mana keetti illee hin deebita qulfii illee siin kenna akka barbaadde jechuudha jiruudhuma duraatti deebita. An daa'ima kee naa deebisaa kana daa'ima kee naa deebisaa kana kana dura caaltu akkasiin kadhachaa ture illee beektaa. Hin didde dhageeffadhu hin dhageeffadhu hin didde amma ammoo haga namittiin yaani an bakka isin jirtu hin beeku namittii tana. Hin dawwaltaaf hin dawwaltaaf jaalala kee qabdii mee? Na jalaan kaaftu silkii. Amma dawwaleef silkii nama biraatiin dawwaleef anuma fuulduratti dhaqee silkii warra ollaa ishii godinyaa kiyyaallee fida yoo barbaade. Sa'aatii ofii feete naa dawwalti yoo kiyyan kaaftu yoo dheengaddamu kalee naa dawwaltee turte magaalaa kana keessaa bahee jiraa naan jette. Magaalaa kam jirtaa jedhee ni gaate. Innaa ishiin magaalaa kana keessaa bahee. Na himuu didde kaa maqaa yaani maaliif akka ani yaani yoo information isii bakka isin jirtu akka namni baru feetu. Natti himuu didde eessiif tan dhufaayyuu jedheeniyyuu. Ni dhufa bakka jirtu eessiif ta'e jennaani lakki magaalaa san keessa hin jiru achi baafadhee jiraatiiti. An achi hin jiru naan jette. Akkamitti asii baafatte akkam goote asii baafatte ishiin sosobdi malee ishiin as keessa baafachuu hin dandeessu. Ishiin as keessa manuma qaqayyaatti malee as keessa baa'uu hin dandeessu. Tamam akkam godhanii himuu didde duuba akkam aniin kun akkam ta'a duuba ani sababa isii aniin kun rakkachuu qaba. Daa'ima akkam gootee as keessaa baate ishee? San hin beeku ree daa'ima ani na harka jira jettee miree ana fuudhe jettee miree an bakka isin goote maaliif beekatu? Laa akka daa'ima akkam godheeni deeme siin jette. Fuudhee deema naan jette daa'imni ammaa yoo feete na bira jirti naan jette. Daa'imni suurri daa'ima kellaa hundarra jira akkamitti daa'ima qabattee as keessaa baate? Sanii si gaafa. Suurri ishii kellaa hundarra jira akkamitti daa'ima fuutee as keessaa baate? Ishiin si sobdi ishiin soba ishiin beektu kijiba ishiin beektu manuma saabota ishiitti jijjiirratte malee yookiin mana kireeffatte malee asuma keessa jirti. Tamam mana saayibban isii hatuudha itteeti. Kan beektuudha itteeti. Kan beeku dhaqee kan hin beekne illee qabdi qaba. As hin jirtu siin jedhaniiti. Duuba aniin kun halli kee maali? Mee wanni an balleesse maali? Sababa isin waa hunda gootee akkana gooteef aniin an maaliif azaba maree? An barri jidduu kan rakkadhe. Azaba kana situ fide mee dura. An maal godhe fide? Azaba kana situ fide. Maal godhe? Otoo ishii fiduu baatte kun hundi hin jiru. Kun hundi hin jiru. Azaba kana hunda situ nu seensise. Tamam su yeroo san dabre kaasanii ani anillee beekeeti miti waan kana isii akka taatii nama akkanaatii nama kana yeroo wal baratanii yookaan jaartii akka yeroo fuudhan qammastee akkasuma guddaa yookaan nama kana yeroo fuutu yeroo yaani jaartii takka fuutu yookaan atummaan jaarsi tokko yeroo itti heerumtu akka soogiddaa yookaan sukkaara akkana qammastee laaltee ittiin heerumtu anka isiin nama akkanaatii yookaan nama akkana taatu maarreedha jedhee laalee isii tana fuune kala yeroo sun wallolle aare Aariin waan hin taane seene. Sana manuu gaabbee waan ta'u dhabe. Mee duuba anummaan kun ani maaliif akkana azabama jedhee maal cinqama akkanatti? Laa namni duruma isaarraa hin beekama. Ilaalchuma isaarraa dhaabbiidhuma isaarraa hin beekama. Ilaa kun kijiba kun kijiba. Nama akkana ilaaltee waan nama isaan beekuu hin dandeessuutti. Nama akkana ilaalanii ijaan ilaalanii keessa nama beekuu hin danda'an kun kijiba takka yaani akka dhibba keessaa dhibba irratti dhugarraa fagaate. Namni abbaa kamiyyuu akkana ilaalameeti keessi isaa nama nama akkamtu hin beeku. Guyyuma sana argitee guyyuma sana fuuteere ammuma waliin deemtuun xiqquma xiqqoodha waanuma irratti argaa deemtu otoo hubattee jechuudha sitti hubannoo hin qabu jedhe malee hubannoo hin qabu jedhe malee xiqquma xiqqoodhaan silaa otoo hubannoo qabaatte waanuma ishiin balleessitu wayii hubachaa deemtaan. Rabbitu jidduu keessanii na rakkisiisanii ana kanallee Rabbitu jidduu keessanii na azabeeti. Sii galaan. Abaarsa qabda gaa abaarsa warra keetii qabdaati. Abaarsa haadha abbaan kee takkaan abaaranii hin beekan na eebbisu malee. Harkaan lafa qabatanii na eebbisan malee takkaa takkaan abaaranii hin beekan. Ani inumaayyuu eebbi tokko tokko yoo baay'ate abaarsa ta'a akka jedhan suni yaani akka waan naaf naaf mammaakamee na fakkaata. Kanaafuu ati ammoo wanni mana kana naaf maal dafi. Wanni mana kanatti si waamame sitti hime. Mana keetti illee hin deebitaa siin jedhe. Akkuma jiruu nama duraa jiraattaa daa'ima ishuma dawwaliitii bakkuma ishiin jirtu. Ishiin magaalaa kana keessa baatee hin jirtu. Yaa akii kunoo daa'ima bara anillee bara kuma bara tokko barbaadu jira amma dura dura naarka turte yeroo duraa isaa dhugaadha. Tiyyaa malee naarka turte an akka haati. Amma gasiin akka goote gootee na gootee na damaasee narka fudhatte kana anuu amma reefa yeroo isin na bira hin jirre wanni isin na goote narraa deema isin jedhee jira. Amma anuu musi siif osoo hin taane anuu ofii kiyyaaf daa'ima kiyyaafuu gatta'aa jiru barbaadaa jira namitti isa yoo kasii galuu jechuudha. Otoo dhugumaan barbaaddeeti amma kana kaatee silkii namarraa fuutee itti dawwaltee eessa jirtaa jetta ishiin magaalaa kana keessa akka hin baane dhibbaa dhibbatti nan beeka. Akkuma as keessa jirtu nan beeka. Bakka jirtu wallaale malee asuma keessa akka jirtu nan beeka magaaluma kana keessa. Si sobdi, si sobdi. Erga beekte maa bakka isin jirtu erga beekte. Dhaqxee maa hin qabne. Dhaqxee maa hin qabne. Bakka jirtu wallaale kan mana godinyoota ishii dhaqee garuu mana jijjiirrattee jirti. Mana duraan hin jirtu, mana godinyoota ishii duraan hin jirtu. Yookiin mana kireeffattee mana biraa keessaa jiraattu yookiin godinyoota biraa qabaattu kan wallaalan malee asuma keessa jirti. Kanaafuu mee furmaan maa an godhuu danda'u maalidha? Furmaan ati gootee gochuu dandeessu. Akkuma isheen sobdutti sobeeti. Eessa jirtaa as bira dhufuu barbaada akkatam si godhuu barbaada. Jedhinti sobi kaati si shumarraa baradhu laa ishiirraa barachuu otoo hin ta'in hin dandeessaati. Kun fiildii keessa miti. Atamma ani beenu qaba rakka lama dura. Dura tolinaa jedhi bakka dura ishii dawwali ishii dawwaltee waan hunda xumurra ammuma na faana galta ammuma qulfillee qophiisii godhe sitti kenna. Namitti na jalaan kaa'utu an silkii ani waan silkii jedhu ofirraan qabu. Eessa waan silkii tajaajilu sanuu bakka jiru bakka sana dhiisee dhufe. Mana dhiisee dhufe. Kanuma namaatiin ka'e dabbaanee dawwalla. Kanuma namaa fidii kootuutiin dawwalla. Kanuma ka'ee nu fidee dhufe. Warra biyya kanatti namni sitti cakkanaa sitti hin cakkanu. Cakkanaa qabaree ana bakka jiru. Dinaa kennaa yoo jette si kennan. Tamam ati ka'ee fidii kootu ana dawwalla. Anu. Ana fidee dhufa. Karaa fidii kootu ana dawwalla. Ati hoo. Ani yoo asii gabbee ganda kan nama tokko hin beeku sin jedhee afaan Oromoon beektu isaati. Karuma irratti yoo nama argite silkii dawwalachuu barbaada naa kennaa yoo jette namni si dhoowwatu hin jiru asitti. Karaa kana maaltu na of eebbaa? Cinqii kana maaltu na of eebbaa? Kun cinqii jedhama? Cinqii jedhamu hin danda'u. Cinqiin jedhamu kuni. Ati bara harkumaa of rakkisaa jirta harkuma keetti rakkoo keessa of nattee barate. Nan beeka dura dogoggoree siin jedhame namni tokko dogoggora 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 koomuu beeke. Anaa maal godhe taree tama dogoggora kan beekte anaa kan akkam yaa kee naqattanii nyaachuu heddamu na kan anaa kan dhiisii dhuguu heddamu. Ani dogoggorri koo ijoolleen namaa daa'imman namaa akkuma kiyya kanaati boochuu haa baatu jedhee tan kiyya bichaa fudhachuu dhiise dura. Ofii bichaa yaaduu dhiisee tan haadha biraatillee yaadaa jira dogoggorri kan koo. Kan hin dogoggore kana. Baga yaadde kan maashaallah argani yaadde yaadde maarree biraatillee yaadde waan gootu gooteeti. Ammallee kiyya fudhadhee hin dhiisu. Kiyya fudhadhee illee hin dhiisu daa'imman hundaa nan baasa. Ka'ee kafalaan banaadha malee jira. Bakka hojii marabbi jedheeti ka'aatama shiidha dawwaliif. Yaa kee wanti dabalu hin jiru. Bee mana gala. Huccuu bara jijjiirachuu barbaada bee mana gala. Manni itti galuu hin Huccuu jiru. narra shamiiti. Torbee tokko guutuu huccuu kana uffadhee olii gad deemaati. Been huccuu narra huccuu mana narraa baniiti. Huccuu akka jira. Dura dawwaliif isin dawwaliifiti hin deemna. Yaa kee maaliin dawwala? Maa dubbii gogaa kana maa soota saka Kunoo nama ala guutee jira namni ala guutee jira. Nama ala guutee nama hin beekne hin gaafadhu kana. Nama hin beekne kana naaf hin jedhin kana. Ka'e walumaan baana. Walumaan baanee gaafanna. Akkasum ta'a. Walumaan baanee gaafadhee situ dawwala. Ati kan keetiin maan goone kan keetiin. Kan kooti yoo dawwaleef hin kaastu hin kaastu. Silkii kiyya kaaste ishiin. Silkii yoo dawwaleef immoo bakka jirtu hin beekna. Yoo dhuma ishiin silkii nu jalaa kaaste bakka jirtu hin beekama. Ishummaa naa kaastu malee. Innuma sii dawwalte sanayyuu beekamuu danda'a. Akki dubbii goggogaa hiika Kaa'ime maal goggogaadha? hiika qabne naasa'iniiti. Dhaggeeffadhu waan waan fakkaataa ta'e tokko sii galaame. Kanaafuu amma kana hunda waa olii gad ooftu kana dhiisi qulfii naa kenniti. Angalee huccuu kee jira qulfii si deebisa. Asuma taa'e qulfii si kenne deemtee deemtee qayyarattee asumatti natti fidda. Ati rakkoon qabu. Qulfii as kenni. Ka'e waan isiin jedhe godhuudha. Taa'an qulfii as kenni siin jedhe barnaa. Tolee ka'e waan isiin jedhe godhiin siin jedhe sittin kenna. Siifin kenna amma qophii godhee sitti. Waa ati jettus yaani akka itti godhuu fi akka itti barbaadu mucaa waan beekaati. Dura qulfii naa kenniti. Mana dhaqee namni ta'uu fi itti fuyoo akka bareeda jiraate waan biraatti yaaduu danda'ati. Dura deemee mana galee qaama kee dhiqadhee huccuu jijjiiradheeti as deebi'ee akka ta'u itti ilaalleeti barbaanna. Ana suma taa'ee seeka. Qulfii naa kenni. Anuma suma taa'ee seeka. Maal dura taa'uutti hin jirtu? An arginaan yaani jibbitee cima harkaa taa'u. Ani jibbine taa'uun jibbine. Duuba Hojiin qabaa hojii deemas. kala hojii deemtaa malee taa'an qulfii na kenniti. Huccuu jijjiiradhee asumas si deebisa qulfii as dhuftee fudhattee deeggalta. Bareeda. Galgala naan galu qophii godhee sii kennan. Ati dhuftee fudhatta Ka mana. qophii hin jenne an amma baneeti qophii irraa godhadhee kaafii sii kenna as kenni. Amma sitti kennuu hin danda'u. Dura kan isiin jedhe godhe. Ka'e walumaan baana. Garri baanullee hin jiru. Huccuu jijjiiradhaa nama as kennaa jennaan qulfii na dhoowwatetu waan isin jedhe godhi maarree akkas godhi ka jette kana. Kanaas qulfii illee hin fedhu natti illee hin kennin. Huccuu illee jijjiiradhu yoo fedhe ofii uffadhu. Amma booda natti hin dawwalin. Gubboodha kan isii kennu. Lakki amma booda dhaggeeffadhu amma booda waa'ee kanaaf natti dawwalteeti akkana godhi maarree godhi naan hin jedhe barbaaddu magaalaa kana keessa deemi daa'ima kee barbaadame ofii barbaadadhu si galame nama guyyaa meeqa huccuma jijjiiradha si kadhee mana dhufee ulaa dhadhee na jalaa banuu Siin kennu siin hin jedhu, siin kennu dhaggeeffadhu siin hin dhaggeeffadhu jette kana jechuun wani jedhamu hin jiru osoo nama dhugaan na yaadu taate yeroo an huccuu jijjiiradha ulaa na jalaa bani siin jedhu akkasitti Amma mana hin jiru kwa manni narra dhaggeeffadhu manni keenya amma waan mana ta'eef. amma mana jiraachuu hawaatu malee guyyaa kaleessa eeggattu dhufee ulaa si tumee Hin jiru dee mana otoo mana jiraate si jalaan banu. maali sagalee kana kan jiruun eenyu shawadaarta jechuudha. Dhagee si galaami ufuma waan hin taane baxabattee kaatee as deete booda waan hin taane akka haasoftu ni beeka. Kanaafuu walumaa gala daa'ima tante bakka isiin jirtu ufuma keetti barbaadu amma booda waa'ee isii natti hin dawwalin anii fi tarra booda waliin qabu. Akkasii mana. Afaan Oromoo. Eshi daa'ima kan nan argadha dhabama ta'ate. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kun argitanii dhageessaniirtanii waan wajjin jedhee qulfii natti kennii galee mana qaama dhiqadhee uffata jijjiirradha naan jedhee ani immoo qulfiitti kennuun didee maaliif dura dawwalii fi qulfii sii kennaa koppiillee godhee sitti kennaa amma walii baanee koppii si godhee si kenna jennaan hin ta'u akkasii galee uffata jijjiirradhee qaama dhiqadhee akkasitti dawwalaafi naan jedhee ani immoo akkas hin feene jechuudha maaliif isaan waluma quba qabu ishinillee as keessaa hin baane manuma kee jijjiirratti malee bakkuma ta'e wallaale malee asuma keessa jirti jechuudha maaliif suurri mucayyoo kellaa hundarra jira jechuudha suurri ishiillee kelluma hundarra jira as keessa bahuu hin dandeessu jechuudha nu shawwaddi malee nuti immoo hin shawwadamnuuf jechuudha inshaalla barbaaduu dhumatti jirra hin argamti jedhee tan abdii qaba jechuudha rabbi faana innis waluma beeku jechuudha kanaafuu inni dide jechuudha yoon qulfitti kenne meeshaa kiyya akkuma duraa sana fudhatanii biyya kana keessaa baane naan jedhu jedheetan qulfii dhoowwadhan isiniin jedha akkasin isiniin jedha waan hordoftaniif galatooma ulfaadha kabajamaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemnu nagaa naaf ta'a.